Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtuu Oromoo tiyyatan idil addunyaa guutuu irratti argamtan hundi keessanuu jirtanii jajjabaattanii jira, alhamdulillah. Ergaa hatattamaa ijoollee mana Arabaa keessa jirtaniif. Lammii biyya Filiippiiniyaa tan taate nama intala takka tan ilmoo Arabaa qassaara keessatti ajjeeftarraa dubbachaa jiran jechuudha. Dhageessanii jirtan jeetii yaada. Obboleeyyan kiyya qaqqaali, warreen mana madaam keessa jirtan, akka xiyyeeffannaadhaan if eeggattan, akka ilmoo Arabaa yookiin fira ollaa isaaniitii ta dhufte, tan mana isin hojjettan dhufte, akka haalaan firraa eegdan. Daa'ima amataa fi ji'a 2 qassaalaa keessatti dhiixee ajjeefte ja'anii odeessaa jiran jechuudha. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin isin haa eegu, Rabbumaatu nama eegaa jechuudha. Insha Allah, bi'idhnillah, Rabbiin waa hunda irraa Rabbi isin haa baraaru. Sagalee tana dhageeffannee deddeebinaa afaan Arabii beektan. جريمة مروعة تهز الكويت. عاملة من الجنسية الفلبينية تضع طفلا رضيعا كويتيا في غسالة الملابس بقصد قتله. معلومات أمنية أولية حصلت العربية عليها تؤكد تحفظ السلطات المختصة على الخادمة التي تخضع حاليا للتحقيق في مباحث منطقة صباح السالم في الكويت. وكانت الأسرة الكويتية قد فوجئت بصراخ طفلها الرضيع الذي لم يتجاوز عمره عاما ونصف، فهرعت الأم والأب إليه وانتشلاه من الغسالة وهو بحالة سيئة ليلفظ أنفاسه الأخيرة في المستشفى. ووقعت الحادثة بعد 3 أشهر فقط من إعادة فتح باب استخدام العمالة الفلبينية للبلاد بعد توقف دام أكثر من عام. حادثة مقتل الطفل الرضيع أعادت ذاكرة الكويتيين لحادثة أخرى لا تقل بشاعة، حينما أقدمت خادمة إثيوبية بنحر شابة كويتية قبل أعوام بسبب خلاف مع ذويها، إذ وقعت الحادثة قبل أيام قليلة من عقد قران الشابة. آخر إجرام، الشغالات حطت طفل عمره 18 شهر جوا الغسالة وشغلت الغسالة. لا إله إلا الله. توفى الطفل في الكويت، أبوه لحقه وهو جوا الغسالة، شالوه ودوه المستشفى، خلاص توفى رحمة الله عليه. حققوا معاها الشغالة، تقول أزعجني وحطيته بالغسالة عشان ارتاح منه. يا جماعة انتبهوا. Yaa obboleeyyan kiyya, warri mana Arabaa keessa jirtan, warri daa'ima Arabaa eegaa jirtan, wallaahi wallaahi, Rabbiin isin haa tiisu. Maaliif jennaan, ijoolleen hoggaa isin seentee waan san keessatti ficcuftuun harkatanii quban qabdanii akka dhuftanii itti bantanii daa'imni sun du'uun malcheessa. Yookiin namni sharriifaa achi keessa isin jalaa kaayee itti shaqqalee isiitu itti banii jechuu danda'a. Wallaahi, warri gola ormaa keessa jirtan, wanni isinii kadhadhu du'a. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, warreen si keessaa mana Arabaa keessa jirtan, hedduu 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 Rabbiin isin haa tiisu, hedduu Rabbiin isin haa eegu. Wallaahi laaziin gaa wanni goonu hin jirtu gaa. Yoo Rabbi nama eege malee ilmi namaa waan takka godhuu hin danda'u. Inshaallah, warra Rabbiin eege isin haa taasisu. Wallaahi, hedduu na gaddisiistee isiniin je'u. Mee qassaalaa keessa nama kaa'e waa isin ajjeeste, Rabbuma tokkichaa beeka. Waa sharriidhaa keessa kaayanii itti bananii siitu ajjeesee ja'aniinu, Rabbuma tokkichaa beeka. Insha Allah, yoo isin ajjeeste garuu isiin ajjeesani, yoo isin hin ajjeesin ammoo gaa Rabbuma isiitu isii jira, Rabbumaa isii baasa. Insha Allah, Rabbi si haa tiisu siin jenna. Obboleettii qaqqaalii, wanni goonu hin jirtu. Insha Allah, du'aama sii goona, du'aa wanni caala hin jirtu. Akkasitti obboleeyyan kiyya, hedduu haalaan haalaan if eegaadha, warri mana madaam keessa dalagattan jechuudha. Warri mana madaam keessa dalagattan, if eega, if eega, if eega haala gaariidha. Afaan Arabiitiin ni beektan waan inni hojjechaa jiru. Wallaahi laaziim, keessaafuu guyyaa 2, guyyaa 2 3n kana keessatti ni ajaa'ibda haasawuma isaan haasawaa jiran jechuudha. Shaqaalaa Itoophiyaa jechaa jiran, daliiduu Itoophiyaa jechaa jiran jechuudha. Daliiduun Itoophiyaatis ijoollee akkana gootii, akkana gootii jechaa jirani. Inshaa Allah, obboleeyyan kiyya, warri mana namaa keessa hojjechaa jirtan, Rabbi isin haa eegu isiniin ja'a. Wallaahi, viidiyoo tan hanga dhumaatti kan dhageeffatan illee dhageeffadhaadha. Share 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 godhaadha, wal biraan hagee'aadha. Akkas waan hin jiru wallaahi wallaahi, hedduu rifadhe, hedduu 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 rifaatu takkaan ni jira. Akkasiin isiniin jaa, obboleeyyan kiyya, wallaahi hedduu rifadhe, sanii fi car isin jedha jechaa jira. Inshaallah rabbi isiniif haa laaffisu nama hundaahu. Tanumaan isin dhaamu wallaahi obboleeyyan kiyya wanni biraan isin dhaamu hin jirtu. Wanni biraan inni dhaamnu waan mana arabaa keessatti taa'aa jiru warra si keessaafuu ijoolleen haareenii amma dhufaa jirtan haareenii amma dhufaa jirtan warri amma biyya ormaa tana dhufaa jirtan warri haalaan if eeguu qabu isiniin ja'a. Wanni hin jiru jirtu san alatti obboleeyyan kiyya rabbi isin haa tiisuun isiniin ja'a wallaahi waan hin jiru hin beeku. Assalaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Like godhaadhaa wal biraan gayaa.